Iddoowwan qabeenya uumamaa naannoo giddugaleessa Itoophiyaatti argaman keessaa paarkiin biyyaalessaa Sulula Gibee isa tokkodha. Paarkiin kunis waggoota hedduu dura kan hundeeffame yoo ta'es garuu akkaataa barbaadamuun tajaajila kennaa jira jechuun nama rakkisaa jiru. Itti gaafatamaan waajjira paarkii biyyaalessaa Sulula Gibee obbo Masfin Takkan ፓርኩ በ2003 በቀድሞ ደቡብ ብሔር ብሔረሰቦች ክልላዊ መንግስት በፓርክነት በብሔረሰቦች ምክር ቤት ጸድቆ ፓርኪች ኩመ ለማፍሰዲ መነመሬ ሰቦታፍ ሰብለሞታ ናኖ ኪባን ሁንዳኤ lafa hektaara 36 kan uwwisudha. Akka biyyaatti guddinaan sadarkaa shanaffaa irratti argama. Iddoowwan daawwataman baay'ee qaba. Garuu bu'uuraalee misoomaatu hanqata. Paarkii jedhamee erga dalleeffamee wanti guutameef hin turre. Erga naannoon giddugala Itoophiyaa hundeeffamee hojiileen eegalaman jiru. Sanaan ala wanti as gala jedhamu hin jiru. Paarkiin kun kan adda isa taasisuus lagni Gibees bakka kanatti gatee argamuuf bineensonni kanneen bishaan keessa jiraatan akkasuma bosona keessa jiraatan hedduun as keessatti argamu. Kun immoo hawwata turistii ta'uutiin galii biyyaa guddisuu keessattis shoora olaanaa qaba jedhu obbo Masfinim. በኢትዮጵያ ብቻ የሚገኙ አራት ኢንዴሚክ የሆኑ አዕዋፋቶች በዚህ ፓርክ ውስጥ ይገኛሉ. ኢትዮጵያ ከፈት kan argaman bineensonni afur as keessatti argamu. Kanneen bishaan keessa jiraatan hedduun as keessatti argamu. Borofni gammoojjii as keessatti argama. Laggeen bonaaf ganna yaa'an 12 asuma keessatti argamu. Fincaan gurguddoon ni jiru. Bishaan waan qorichummaaf fayyadanis of keessaa qaba. Fakkeenyaaf bishaan waan luqee fi jaatuu jedhaman ji'a kanarraa eegalee guyyaa guyyaan hanga namoota 300 keessummeessaa oolu. Kun hunduu hawwata turistii ta'uun galii argamsiisuu kan danda'anidha. Iddoo kanas kana caalaatti madda galii taasisuudhaaf xiyyeeffannoo addaatiin hojjetamaa jira kan jedhan obbo Masfin gara fuula duraattis qaamoleen gara kana dhufanii daawwachuu barbaadan akkaataa isaan barbaadaniin haalli mijeessuun ni danda'amaadha kan isaan dubbatan. የበለጠ ቱሪስቱ መጥቶ ተጠቃሚ ለማድረግ Turistoota dhufan kana ol fayyadamoo taasisuuf bu'uuraaleen misoomaa akka guutamuuf qaamolee dhimmi ilaalu waliin sochii eegalleerra. Yoo kana goone paarkichi bu'aa barbaadame buusuu ni danda'a. Naannoo giddugaleessa Itoophiyaatti bulchaan godina Guraagee obbo Laancaa Gaarummaa rakkoo bu'uuraalee misoomaa iddoowwan ga'umsa turistii waliin wal qabatanii mul'atan furuuf qindoominaan hojjetamaa jira jedhan. ከክልሉ መንግስት ጋራ በጋራ በመሆን ጊቤ ፓርክ ላይ አሁን ዲዛይን እያለቀ ነው። እዛ ቦታ ላይ ሎጆች ይሰራሉ፣ የቱሪስት ማረፊያዎች። mootummaa naannichaa waliin ta'uun paarkii Sulula Gibeerratti loojiiwwan hojjechuuf dizaayiniin isaanii dhumeera. Bishaan ho'aa paarkicha keessa jiru hawaasni karaa aadaa itti fayyadamuus ammayyeessuuf hojjetamaa jira. Kaayyoon keenya turistoonni akka dhufan yoo dhufanis achi akka turanidha. Daandii hojjechuufis karoorfannee itti deemaa jirra. Waggaa 2 keessatti hawaasa hirmaachisee daandii kiiloomeetira 560 hojjenneerra. Kun immoo gandoota baadiyyaa godinichaa hunda turistootaaf mijaawoo taasisa. Daandii hojjennu waa lamaaf, tokko qonnaan bultootaaf, kan lammataa turistoonni akkaataa barbaadaniin socho'an iddoowwan seenaa qabeessaa fi hawwata turistii ta'an akka daawwataniifi.